Ardi dachii Rabbii keeysatti badiin hojjetinaa, dachiin balleeysinaa, dachii Rabbiin amantiidhaan qulqulleeyse tanan balleeysinaa hoggaa isaaniin jaame, qaaluu ni jaan: innamaa nahnu muslihuun, numa qofa ja'an, warrummaan dachii tolchuu numaatiitu jiraa ja'an. Innamaa maal jenneen mee ganama kana? Innamaa adaatu hasrin jenneen, qofa jechuu kenniti. Saniifuu munaafiqa jechuun edaa nama if dhaatu jechuudha bara. Nama qulqullina hin qabne tokko ifii kennu jechuudha. Warra lubbuu fiitiif qulqullina achi kaayuu, badii hojjechaa jiraachaa nuti badiin hojjennu ja'anii warra sadarkaa guddoo ifii kaayanii. Saniifuu namni muuminaa waan kanaas qabaachuu hin qabu jechuun magaa. Alaa jechuun dhagaya, innahum humul mufsiduuna, isaanuma warri badii hojjechaa jiru, nama biraatii miti. Walaakin laa yashcuruun, nin beeyne malee jechuudha. Badii hojjechuu isaanii sana beekumsa qixa beeyladaa sanillee fitti hin beekan malee, warrummaan dachii balleeysaa jiru, ka biyya balleeysaa jiru isaanuma jechuudha. Saniifumma mu'minaas fakkaatanii kaafiraas fakkaatanii jidduu tanatti mee jarri kun jara kaafirtootaarra isaan kanaatiitu mu'mintootaaf irra hamaadha jaan. Wannummaan azaaba hamaa mudataniifu miidhaa isaan jara muslimtootaa miidhaniitiitu ta kaafiraa sanirraamtu. Akkamitti information mu'mintootaa kabaasee kaafirtootaa dabarsu isaani, iccitii isaanii ka jalaa baasu isaani, isaanuma keessa jiraachaatiin maasis isaan kana sossobanii wajji jiraatan. Saniifuu jarri kun waan guddoo keessa waan kijibaniif azaabni laalee isaan sun isaan afata jemma Rabbiin. Wayidhaa qiila lahum, hoggaa isaaniin jaame, aaminuu, amanaa hoggaa isaaniin jaame, kamaa aamana annaasu, akka saabonni rasuulaa amane sanitti amanaa hoggaa isaaniin jaame. Annaasu asii kana saabotaatiitu irraa fedhame. Akka Bilaal faatti amanaa kaa, akka Hamzatu ibnu Abdulmuxalib faatti amanaa kaa, akka Suheybii faatti, akka Salmaan Alfaarisii faatti amanaa hoggaa isaaniin jaame, qaaluu ni jaan: anuuminu, sanuti ni amannaa jaan, kamaa aamana sufahaa'u, akka warri wahuun beeyne, jarri sammuun isaaniin hojjenne sun akka amane sanitti jaan. Saniifumma jara munaafiqtootaa jechuun tuffiin isaan namoota biraa tuffatan kunoo tana fakkaatti jechumma. Hattuun hattuu nama seeti, wallaala isaanii jiru namoota biraa irratti achi dabarsan. Safiya hoggaaniifi jenne wallaalaa jechuu, nama aqliin isaa laaftuudha jechuu, nama ilaalcha fageessee ilaaluu hin dandeenye jechumma. Saniifuu kamaa aamana sufahaa'u, akka warri humaan beeyne, warri ilaalcha laafaa qabu sun amane sanitti amannaa jaan. Miti, nuti akkasitti amannuu jaan. Alaa dhagayaa jemma Rabbiin: innahum humu sufahaa'u, isaanumaa bar warri humaan beeyne, waa jara muumintootaati miti. Walaakin laa ya'lamuun, numan beeyne malee, isaan kun fitti hin beekan malee, warri humaan beeyne sun isaanuma. Wallaalli isaan nama biraa irratti oofan sun isaanuma jira. Ammoo asitti walaakin laa ya'lamuuna je, fitti hin beeyne malee jechu. Silaa beekumsa namaa san qabaatanii, aqlii dhugaa san silaa qabaatanii ni beekan. Fittin agarre gaa, wallaala waan qabaniif tun hundinuu isaaniif hin mul'anne jemma Rabbiin. Waidaa laqu alladiina aamanuu, warra dhugaan amane san hoggaa qunnaman, qaaluu ni jaan: aamanna, aboo nutiis amanne jayya. Waidaa kaloo, hoggaa dachaan, ilaa shayaaxiiniim, gara matoota isaanii san hoggaa dachaan. Matoonni isaanii sun eenyu? Jara yahudaadhaa, jara mushriktootaa, jara kiristaanaa ciccimaa, munaafiqtootuma keessaa warra akka Abdallaa Ubayyii, warra isaan keessatti bakka guddoo qabu sanitti hoggaa achi dacha'an, qaaluu ni jaayya: innaa ma'akum, bar nuti isinumaa wajjiin jirra. Hay, abooni amantan hin jaanii, innamaa nahnu mustahzi'uuna. Kun sanirra dhufe laalamma. Bar nuti jara san ittuma ashoofne malee, qishnumatti goone malee, dhugaadhaan hin jenne bar jaan. Aamannaa billaahi jaan. Ammoo dhiyoo muumintoota bira dhufanii, wayizaa laqu alladiina aamanuu qaaluu aamannaa jemma. Warra amane hoggaa qunnaman amanne jaan. Informationni kun jalaa baheeti jarreen silaa matootii isaanii yahudaa san bira dhaqa, jara mushriktootaa san bira dhaqa, munaafiqtoonnummaan walirraa hamaa san bira dhaqa. Yeroo sani innamaa naanu mustahzi'uuna jaan. Bar nuti san ittuma ashoofne malee dhugaadhaan hin jenne jaan jechumma. Saniifuu munaafiqtoonni hujiin isaanii qishnaa godhuu, ashooffaa heddummaatan jechumma isaan. Allahu yastahzi'u bihim jechuun Rabbiinis isaanitti ashoofa, isaanitti qishnaa godha. Silaamma istiizaa'ini hujii nama humaan beeyneeti. Makriin ammaasii tooftaa baasuunis akkasuma ta'a. Yukhaadi'uuna Allaha wallaziina aamanuu wamaa yakhda'uuna jechuu olitti khida'aanis nama ganuunis silaa hujii namaa wanna hin qabneeti, abaduu galata irratti jechuudha. Ka Rabbiitun amma jalqaba lafaa ka'ee isaanii qishnaa godhee odoon ta'in qishnaa isaanii sanirra galata galcheefi jechumma. Saniifuu nama tokko namatti jiru gartee waan sanirratti isaa galata galchuu jechuun tuni sifa bareedduudha jechumma. Maal jechuu deemna ree? Allahu Rabbiin yastahzi'u bihim qishnaa isaanii sanirratti, ashooffii isaanii sanirratti isaanii galata galchaa jechumma. Yujaaziihim alaa istihzaa'ihim jenna jechumma. Jalqaba lafaa ka'ee akkas godhaa miti. Isaan waan san hojjannaan inni sanirratti galata galchaafi. Wayamudduhum jechuun isaaniif qaba qaba. Wayamudduhum isaaniif qaaxaroo qaba jayyaa. Abootti dheereysa jechuu bar waan kanarratti. Fi xughyaanihim jechuun jallina isaanii san keeysatti ya'mahuuna dhama'oo haala ta'aniin jiraatan jechumma isaan. Jallina isaanii sanirraa if duuba deebi'uu hin dandayan. Eegachi seenan akka isaan if duuban garre wilii itti maramtee jirti jechuu. Maaliif isaan ashoofnaan ashooffii isaanii irratti Rabbiin galata galchee fi isaanuma jallina irra jiru san achuma irra dhiise jechumma. Fi xughyaanihim jallina isaanii san keeysatti ya'mahuuna hafoo haala ta'aniin jechumma. Daa'imuuna jechuuf deema jechumma. Yaduumuuna jallinuma isaanii san irratti hafan, if duuba garan galan wilii as deebi'uun hin jirtu jechuudha. Falammaa zaaguu azaaga Allahu quluubahum. Isaan jallina filannaan Rabbiinis akkasuma qalbii isaanii jallise jechuudha. Wanuqallibu afi'idatahum jedhamma Rabbiin bakka biraatti qalbii isaanii san nuutiitu gadi garagalcha je yookiin garagalcha jechumma. Amantumarraa nuu garagalcha kamaa lam yu'minuu bi awwala marratin ka waan isaanuu jalqabatti amanuu didaniif akkuma isaanuu jalqabatti hin amanin sanitti eega didan booda nutis wili irraa garagalchina jemma. Ulaa'ika isaan akkasii suyyaa allaziina ishtarawu dalaalata warra jallina filatani. Ishtarawu dalaalata jechuun warra jallina bitatani, warra jallina filatani. Saniifuu tafsiiruun bilmuraadiin maali jechuun bakka sanatti jallina filatan. Bilhudaa jechuun bakka qaceelloodha. Baattii tana baattii badaliyyaa jaaniin bakka qaceelloo jechumma. Ishtareeytul burra bilbirri yoo jettemma qamadii birrii Itoophiyaatiin hin bitadhe hoggaa jettu wanni ati fudhatte qamadii sanii birrii tana immoo achi kennite jechumma. Birrii fuutee kenniteeti qamadii san fudhatte. Amma jarri kunis ishtarawu dalaalata bilhudaa je. As keessatti matruukiin eenyume ka dhiifame ka kenname kamime? Hudaadhaatiitu dhiifame jechuu kasimi inni silaachi kennu. Saniifuu baattiin badaliyyaan matruuk irra seenti jechuudha. Isa silaa dhiifamu san irra seenti ka ati filattee fudhatte sanii miti. Famaa rabihat tijaaratuhum je namni wanni daldaluuf tirfii takkaaf daldalata. Famaa rabihat jechuun asirratti gaa jeemma Rabbiin faattii tanaan maal jaaniin mee walumaa galattu je famaa eegasiifuu faattii tafriiciyyaa jaaniin jechuudha. Famaa rabihat jechuun hin tirfooyne gaa. Tijaaratuhum jechuun daldalli isaanii sun jijjiirraan isaan jijjiirratan sun hin tirfooyne. Wamaa kaanuu muutadiin jechuun isaan sun hin qaceelle, karaa sirriidhaatti waan bareedduu fudhachuutti hin qaceelle, irraa maqanii jiran jemma Rabbiin. Saniifuu jiruu isaan addunyaarra jiraatanii jallina fudhatanii qaceelloo ofirraa dhiisan kana akkuma nama daldala jiruu godhe jechuma Rabbiin. Eegasiifuu ree je masaluhum jemma fakkeenyi isaanii kamasali allazi istawqada naaran akka nama ibidda qabsiiseeti jemma. Falammaa azaa'at jechuun hoggaa ibiddi sun ibsitu maa hawlahu Waan isa moggaadha hoggaa ibsitu zahaballaahu jechuun kan Rabbiin duraa fudhate duraa deemmateen binuurihim ifa isaaniitiin jechuudha. Amma kamasali lazii istawqada allazii jee dubbate binuurihim jee garagalee silaa maal fakkaatti binuurihii hoggaa jee irra nuu mul'attimi. Saniifuu namtichi fakkeenya kan amma nam tokkoon godheeti iltifaatun minal mufradi ilal jam'i jechuudha. Fakkeenya nama tokkoon godheeti garagalee booddee isaanuma sanuu heddummeessee jechuudha. Jalqaba hoggaa lafaa kaasu fakkeenya nama tokkoon kaase. Masaluun ka masali lazii istawqada allazii jee binuuriin jee isaanuma sanitti namoota hedduu ta'uu garsiise jechuudha. Amma duubaree akka namtichi ibidda qabsiisee ibiddi harkaa dhaame sun if moggaan garreetti jarri kunis qaceelloo fi jallina wal bira jiru kana jallinuma qofa harkanii qaceelloon isaanii mul'achuu didde jechuun Rabbii wani deemu. Kanaafuu namni kun waa takka illee dan arkulaa. Falammaa abaa'at hoggaa ibsitu ibiddi sun maa hawlahu waan isa moggaa jiru hoggaa ibsitu bootaa isa moggaa jirtu wantoota moggaasaa jiran hoggaa ibsitu zahaballaahu kan Rabbiin duraa deemmate binuuriin ifa isaaniitiin jemma ifa duraa fudhatee jechuu. Mee duuba munaafiqtoonni addunyaarra yeroo jiraatan fakkeenyi isaanii akka nama saniiti hamtuu fi toltu adda baasanii beekan jechuuf deema. Yookiin yoo akka namtichi sun waa takka illee dambeeynetti jarri munaafiqtootaatiif yeroo aamannaa jedhan san akka waan imaanni isaanii dhufee godhii xiqqoorraa iftee jechuudha. Hoggaan moochi deebi'anii innamaa kum innamaa naanu mustahzi'uun gizee jedhan dukkana duraanii sanitti deebi'an. Yookiinis addunyaarra hanqa jiraatan achbarbaarummaadhaan jiraataniiti achbarbaranii addunyaarra jiraatanii gizeechi deeman ammoo dukkana seenuu ta'an jechuu akhiraadhatti. Amanneen isaan addunyaarra jiran kun jireenya addunyaatiif isaan xiqqoo yoo fayyadu akhiratti immoo waa takka illee bu'aa isaaniif hin qabu jechuudha. Maymaakni quraana keessaa hiika baay'ee qaba. Kanaafummaa maymaakni kun karaa hedduutti hiikama mufassirtoonni meeqa dubbanne mee nuti sadiin yeroo takka hamtuu fi toltuu dabaafatanii tun beekneedha isaan. Akka namtichi dukkana keessatti ifaa qabsiisee xiqqishoo da arkee yeroo jalqaba dhufanii amanne jaansan akka waan harkaniif fakkaatti eegana sunummaanuu harkaa kuttee dukkana keessatti hafaniiti. Yeroo takka immoo maal jenneeni amannaa hoggaa jaan xiqqoorraa ifee imaanni isaanii dhufee munaafiqtoonni duubaree imaan ni qaba. Wahum laa yu'minuuna jee duraanuu hin amanan jee isaan. Hanqa namni irraa arkutti jechuudha. Saniifuu xiqqisho waan imaana jedhu maqaa imaanaa ni qaban. Kasimire summa aamanuu summa kafaruu summa aamanuu summa kafaruu summa izdaaduu kufran. Hoggaa jiru maal jechume yeroo takka dhufanii amananii achi deemanii kafran dhufanii amananii achi deebi'anii kafran. Saniifuu amannee isaan jaansan aamanuu jee moggaaseef Rabbiin waan taateefuu imaanni ni jira jechuu hanqa tokko yeruma hanqa sanillee taatu eegan ammoo irraa kuta. Takkaayis addunyaarra yeroo jiran san jireenya isaaniitiif xiqqishoo haala mijjeessitii fi akhirattichi deemnaan unzuruunaa naqtabis min nuurikum jaan jechuma. Muumintootaan achitti ifaa keessan irraa qabsiifannaa nu eegaa jechuu ta'anii saniifuu akhiratti itti dukkanaa jechuma. Sadeeniinuu fassarachuu dandeeysaa. Watarakahum jechuun Rabbiin isaan dhiisee fi zulumaatiin dukkana keessatti isaan dhiisee laa yubsiruun hawaa takka illee agarre haala ta'aniyya akka nama Rabbiin akkas isaan godheeti. Summun jechuun